Ani anuma. Ana jechuun ana, si'i jechuun si'i. Anilleen sin ta'u atis anan taatu. Atis cubbuu kan koo namnis kee hin baatu. Atis hiree kan koo namnis kee hin nyaatu. Rabbis qooda kan koo fuudhee siif hin laatu. Waa'ee kootti dhiiftee maaliif uf hin taatu. An hujii koon gad ba'e hujii keetiin gad ba'i. Koppii baatteen deeminii hujii kee lafaa ka'i. Waanaan jechuun duratti bakka an ga'e ga'i. Akka an ta'e ta'i. An akka kee hin ta'u akkuma kan koo ta'a. Yoon akka kan koo ta'e galma yaada koo ga'a. Akka kee osoo hin taane akka kootu na baasa. Hujii kee osoo hin taane hujii kootu na kaasa. Gaarii ati hujjeen ani hin waamamu. Badii ati hujjeen ani hin dhaanamu. Kan kootu na ibsa kan keetu si ibsa. Kan kootu na tiksa kan keetu si tiksa. Ija koon ilaala ija keen ilaalta. Hujii koon si caala hujii keen na caalta. Yoon hujiin si caale maaliif natti aarta. Gaaffii dhaga'isiif hima. Yoo surreen nama daalteef tarii ani siin ga'u. Surriidhaan taanaan garuu ani sii gad hin ta'u. Qubeen osoo siin qeeqxumaaf nu qeeqxan koomantiin. Bakkalchaaf urjiin mortus baatiin numa goobanti. Mortuun numa soomanti. Bishaan itti dhuga. Shunquuqee tulluu yaadaa jigsaa ati eenyoonaan jette akkanatti of ibsa. Ani isa sarchi goonaan Oromoo fiduudha. Isa daandii dharaa baqatee biduudha. Isa Oromoo jennaan oo jedhee awwaatu. Isa galaa gootaa qutee irratti baatu. Isa Oromoo jennaan dhugaan isaa dhiigu. Isa dhugaa dhabee guyyaaf halkan fiigu. Isa Oromummaa isaa seeraan ala sarban. Isa harkaaf harma muraniitiin darban. Isa dhugaa malee dhara hin marqine. Isa qe'ee isaatti dharri hin margine. Isa ilmaan isaa dhugaatti bobbaasu. Isa alagaayyuu bishaan isaa obaasu. Isa daandii dharaa irratti hin sirbine. Isa lixii dharaa bukeesseen irbine. Isa mormuu beeku mirgi isaa sarbamnaan. Isa loluu beeku dhugaan isaa darbamnaan. Isa gootummaanuu diinni jalaa dheesse. Isa oduun isaa addunyaa wal geesse. Isa alaabaa jallootaa lafatti kuffise. Isa Itoophiyaafuu nagaha mul'ise. Isa sirna gadaa addunyaa barsiise. Isa murtii aadaa addunyaa barsiise. Isa waadaa isaa waadeesseen gurgurre. Isa bakka gahee shurshureen kurkurre. Dhiira dhugaaf jecha gaaraa laga buutu. An ilma waaqooti waaqoo ilma guutu. Garuu nama dhugaan isaa jallannaan loluudha. Nama itti tollaan qajeelee toluudha. Isa kajeellaadhaaf baheen diriirfanne. Isa sodaadhaaf jedhee diinaan jilbiiffanne. Isa biyya tanaaf furmaata faluudha. Isa injifannoo gonfatee galuudha. Isa biyya tana gargaritti hin qoonne. Isa sodaaf jedhee jilbiiffatee hin boonne. Isa sodaa diinaa biyyarraan baqanne. Isa qe'ee namaa dhaqee hin kadhanne. Isa zarraaf jedhee zarafamee hin galle. Isa ilmoo namaa akka hoolaa hin qalle. Inni anan beekne na beekuuf dhundhuma. Annam tokkoo miti Oromoo hunduma. Galatooma. Ani anuma. An anuma yoomiyyuu an si ta'uu hin dandahu. Uf ta'ee bula malee si ta'uuf hin dhama'u. Eenyummaa kootiin bula kaayyoo kan koo kabajee. Uf ta'ee tan jiraadha miira kan koo ajajee. Yoomiyyuu an anuma waan namni tahin tahu. Tarkaanfadhee deemaara galma yaada koo ga'uuf. Akka ebaluutti sirban morma namaa jallisaa. Akka ebaluutti kolfan afaan namaa bal'isaa. Uf ta'uu dhabuun kan kee galma kee si hanqisaa. Akka namaatti deeman karaatti si hambisaa. Ana keeka koo irraa eenyullee nan deebisu. Adeemsi namaa jaban galma koo nan seensisu. Kanaafuu an anuma anuu nama tokkochaa. Kaayyoon kee naaf hin ta'u kan kootu naaf qorichaa. Kanaaf kaayyoo koo faana ajajamee tan fiigaa. Ani qal'aan aliyyii sanyii leenjisoo diigaa. Galatoomaa horaa bulaa.